Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaaf jaallatamtoota maatii uummata hundi keessanuu baga nagaa taatanii guyyaa jummallee bakka itti geettan isiniin jecha. Waa'ee bultii irratti jechuudha. Dubartiin takka amantaa feete haa qabaattu. Kutaa kamuu haa taatu. Dubartiin takka erga dubartii taatee gaafa dhayxee jaarsa nama arrabsitu, jaarsa jaarsa qabdu taanan, jaarsa ofiitiif kabaja hin qabne jaarsa nama arrabsa takka jedha. Ta jaarsa hin qabne taanan illee booda fireetu eeggata. Dubartiin jaarsa qabdu jaarsa hin qabne hiree eeggata. Hireen qooda rabbiiti, bakka rabbi nama dhaabe dhaabbatanii. Obboleewwan kiyya, dhayxanii hiree namaa keessa seentanii namaan arrabsina. Taa'a, adaba keessanii rabbii keessan kadhaa, hireen gaariin akkasii baasu. Dubartiin dubartii taate dhiira malee hin toltu. Dhiirillee haala salphaan baatee dhiirsa nama arrabsitu kana boru gatii guddaa jireenya kee keessa itti kaffalta. Jireenya dubartii keessa dubartiin gaafni isiin qaxxamtee qixaatii keessa isii onnee isii akkasi cisisi godhee gubu gaaf isiin dhandhamtu gaafa bultii gaarii hin qabaatin. Wallaahi, bultii gaarii qabaattennaan dubartiin takka irkoo waa hundaa argattee jirti jechuudha. Irkoo waa hundaa. Yoo bultii gaarii hin qabaanne eenyummaan kan kee sin kabaju. Eenyummaan kee, abbaa kee, haadha kee, eenyummaan kee sin kabajan argattu ati kabaja eenyumarraa ilma namaarraa jechuudha. Rabbi irrallee maaliif ree? Bultii gaarii waan hin qabneef, dubartii waan taateef jireenya si barbaachisa, nama dhiira si barbaachisa, sagaagalummaa seentaa jechuudha. Ganda duniyaa kanarratti dubartiin dhiirsa gaarii argatte milkooyitee jirti. Dhiirsa gaarii sana hin jiraami hamma dandeetten nafsee asii akka nafsee asii gootu osoo hin taane isaa arrabsitan kuni osoo dhiirsa keessan ta'e yoo maal taatan? Nama dhukkuba, nama dhagahama. Yoo kan fuudhee tume naaf hin jechu, niitii isaati akka fedhe haa godhu. Tuma haa tumu, haa loluu miidiyaa irratti. Sababni miidiyaa irra loleef illee machima isin macheessitaniif jechuudha. Gabbaasee hanna warqii jalaa hatame barreessuu isallee nutu irraa barataaf jechuudha. Hojiin inni hojjetaa jiru hojii social mediaati. Haa keerii tole ooltummaa fedha isaatiin hojjetu malee mucaan kun har'a eenyu eenyutti alaawwan nama seensisee fidee niitii wajjin mana nama galchee nama bulcha billaa fayyaalummaadha malee jechuudha. Gaarummaa tola ooltummaa isaati malee jechuudha. Kana abshir ka jechuu ni qabdan. Rabbiin ka kanaa olii siif haa yaadu, isii rabbi haa qabu jechuu ni ka qabdan. Obboleessi keessan akkana arrabsitan gadi garagalchitanii. Isillee warri arsii fudhate, isallee warri harargee fudhate, gosaa walitti tartanii gosa bal'aa arrabsaa jirtan jechuudha. Maaliif ati isa heerumte si baga, maaf ati isii fuute si baga. Bishaan galaana keessa akkana yaa'u kana gaafa akkasitti ol qiccanii habbuuqqattan. Bishaan kana eegee qulqulluu ta'etti, bishaan taliila natsaa erga ta'etti, gosa bishaan kanaan gaafattani hin gaafattan. Bishaan qulqulluu taliila, bishaan rabbiin samaa irraa roobu kun bishaan qulqulluudha. Oromoon dhiigni kun dhiiga qulqulluu Oromoo qabaatte taanan wanni gandaa kutaa si filachiise maaltu jira? Hindii yoo fuute, dhimma bultii keessatti hindii miti, jinnii fuute hojii jiraattee jennaan sii taanan kalaas, daangaa rabbiin cabsanii malee kalaas, walii walitti isin haa urgeessu. Garuu moo dabartanii Oromoo farsi Arsii fi takka Arsiif Jimmaa walitti dirtan, takka Jimmaa fi Harargee walitti dirtan, takka mootuyyuu Arsii fi Harargee walitti dirtan. Mee maal keessaa milkooytan kana? Balaa kana hunda mee shiimamuu affeeltan kana maal keessaa milkaa'aa jirtan yaa jamaa? Hara rabbi sodaadhaa, callisuu garan qaban. Dhugaa dubbachuu wanni dubbatan nama dhiba. Hayyoonni gorsitee isin dadhabdee jirti. An eengadda gaafa, wallaahi aazim, ustaazonni keenya Abu Mu'aaz faa bu'anii isin kadhatanii guyyaa 3f akka taataa isin kadhatanii isinirraa dhabanirraa qalbiin tiyya hin beeku, social media kana na shuukanuuftee na jibbitee jechuudha. Hamma na jallina keessa jirtan. Ka bahee waan kana dubbatu irra immoo ka waan kana support godhu baay'ata. Kanan na ajaa'ibsiisa immoo. Tokkochi yoo ka'ee dubbate ka jala deemee dhugaa jette, dhugaa jette, dhugaa jette, dhugaa jette. Maal beektu? Atiif dhugaan baddaaf laga jirtan. Atiif dhugaan laal, samii fi dachii wal biraa hin jirtan. Dhugaan akkas jedhamte hin jirtu yaa jamaa. Nuti Oromoon tokko. Sabni biraa waan biraarra qabsaa'aa jira. Qabsoo isa biraa keessa isin immoo bultii namaa diiguu. Osoo diidanii bultii aanolee, bultii Naasir aanoleetii fi Hawwii diidan. Isinii milkaa'uu baate jabina mucaatii, maashaallah, rabbiin jabina kenneef, dhiira akkasii rabbi hundumaaf haa kennu jechuudha. Taa'a, bultii namaa keessan galina. Bultii malee hin toltanii, bultii namaa hin diigina. Duniitii namaa hin arrabsina, dhiirsa namallee hin arrabsina. Homa biraa ajanda biraa laaqadha. Guute ajandaan bira. Waan feetan waan biraa irratti akka feetan baxaabaxa hanga rabbi isin qajeelchu jechuudha. Kanuma jechuu barbaada dhugaa.